afaanii fi aadaa saba isaa guddisuudhaaf jecha yeroo dheeraa fudhatee sirboottan ajaa'ibaa dhageettii gurraatiif tolu kan aadaadhaatii fi ammayyaa walaloo fi yeedaloo namatti tolu arrangementii muuziqaa ofiif hojjetee kunoo dhufee jira. Artiist dargaggoo Muniir Shaafi albama jalqabaa hawwii kee mata duree juun magaalaarra oolchuudhaaf haal duree mijjeeffatee guyyaa eeggachaa jira. Hawwii kee maal kana qofa sirboottan irra deddeebi'aan dhageeffadhaa juu hedduu kan of keessaa qabu albamni kun akkaan si jaalladha. maltate khuno jaalala nu jedhu mamu fattasuno biqabda uma adde qalbiin teetu beeti akkan si jaalu jaalle ejjitee ni gadi. Ammas akka fadhiitootii silaa naaf taatee jaa Muniir Shaafi. Akka fadhiitoo silaa naaf taatee otu seente olee naaf galtee gubbaan ittiin haa ta'u. Dhageeffadhaa ittiin bohara guyyaa muraasa booda dhageettii gurraatiif ni oola. Nu eeggadha. Muniir Shaafiidhaa isin boharsa. Albama ajaa'ibaa dargaggoo Oromoodhaa aadaa fi ammayyaa sirbisaa hedduu bitannee haa guddifnu. Aartii Oromoodhaa hawwii kee.